Egaa gaaffiin qabsoo Oromoo kun deebii argachaa jiraate, maddi rakkoo nageenyaa Oromiyaa kun maalidha? Maddoonni bu'uura rakkoo nageenyaa naannoo keenyatti akka waliigalaa Itoophiyaattis mul'achaa jiru. Yoo fudhatte, sababa garaagaraa ni qabaata. Sababni tokkoffaa amala ce'umsa siyaasaa gara dimokiraasiitti godhamutu amala akkasii qaba. Siyaasa ukkaamamee humnaan bulaa ture dimokiraatessuudhaaf gaafa bantu amala akkasii of keessaa qaba. Hunduu humni wal qixxaataa qaba jedhee waan amanuuf, humnaan fedhii isaa raawwachuuf, humnaan aangoo qabachuuf, humnaan waan barbaadu gochuu akka danda'u amanuudhaan xiqqoo wal sukkumuun, wal jeequun seenaa Itoophiyaa keessattis seenaa addunyaa keessattis waan beekamudha. Ce'umsumti gara dimokiraasii godhamu. Sirni bita gittaa Itoophiyaa keessa ture waa'ee dimokiraasii shaakaluuf qophaa'an turre hin beekama. Ukkaamsee humnaan bitaa ture. Humni sun hafee, miidiyaan babal'atee, abbaan barbaade kan barbaadu dubbatatee jiraachuun gaafa jalqabamu, wanti haara haara kan shaakalamu inuma jiraataa jechuudha. Political liberalization jedhu warri faranjii. Political liberalizationiin amala akkasii qaba. Jalqaba irratti amala akkasii qabaatu malee, xiqqoo ol sukkumee booddee immoo gara dialogueitti, gara mariitti, gara tasgabbaa'ee dubbachuutti immoo ce'uun isaa nafu. Bara darbee ka'umsa garaagaraa irraa ka'uudhaan humnaan waan barbaade raawwachuu nan danda'a humni jedhu hundi amma tokko tokko noo qoratte deebii argatta. Fakkeenya, Shaneen maaliin nu komachaa ture? Shaneen kan nu komatu humni kun hariiroo sabaaf sablammii wajjin godhee kaayyoo ganamaa gaaffii Oromoo dagatee, ganee, irraanfatee aangoo ofiif qabachaa jiraadha. Kaleessa. Kanaaf furmaanni maayin? Qabsaa'ee lolee mo'een injifannoo ani jedhu sana fiduu nan danda'a jedhee amanaa ture kaleessa. Harroo qofaan danda'u, warra hin jibbu sanaa wajjiniin, warra kaleessa komachaa ture wajjiniin, warra kaleessa na bite, warra kaleessa na hidhe wajjiniin hariiroo uummadhu malee mootummaa kana hin danda'u jedheetu amanee jira. Amanee maal godhe? Warra Shanee naannoo Amaaraa jiru, warra Shanee naannoo Tigraay jiru wajjiniin hariiroo uummachaa jira jechuudha. Warri Shanee naannoo Amaaraa jiran kaleessa maal jechaa turan? Shaneenii Oromiyaa keessatti Amaara ajjeesaa jira, Amaara dararaa jira. Shanee irraa uummata keenya tiksaa hin jirtanii. Shanee rukutaadha gaaffii ture miti. Isaaf qabsaa'aa turan. Ammoo qofaa keenya mootummaa kana waa gochuu hin dandeenyu, hariiroo Shanee wajjin uummanne malee jechaa jiru. Wayyaaneenoo kaleessa ana malee namni waraana beeku hin jiru. Ana malee biyya bulchuu kan beeku hin jiru. Ana malee kan injifatu hin jiru. Qofaa koo rukutee hunda ishee xaxarageen aangoo deeffadhaa jechaa turte. Harroo qofaa hin danda'u Shanee malee. Qofaa hin danda'u Shanee warra naannoo sana jiru malee jechaa jirti. Kun maal agarsiisa? Humni kun adeemsa keessatti dadhabaa, xiqqaachaa, humni mootummaa cimaa ta'uusa amanaa, waliin malee qofa qofaa hin dandeenyu jechaa jiru. Kanaan dhaabbatanii hin dhaabbanne, warra alaas affeeranii jiru. Warra alaa wajjinoo, ala jechuun Eertiraa duwwaadha? Ala jechuun warra Sudaan duwwaadha? Kanaanuu hin geenye, humna biraa barbaaddachaa jiru. Kun maal agarsiisa? Ce'umsi gara sirna dimokiraasiitti godhamu kun sukkuummaa of keessatti godhuudha qabu. Fixachaa dhufee, humni mootummaa cimee, humni warra kaanii xixiqqaachaa dhufee, waliin ta'uudhaan humni wal qixxeessuudhaaf yaalii godhaa akka jiran agarsiisa. Inni kunis hin ta'u. Inni kunis hin ta'u, akkuma barame injifannoon kanuma keenyaa ta'a, maaliif gaaffiin keenya sirrii waan ta'eef. Isa adeemsa keessa ilaalla, rakkoon hin jiru. Dialogue booddee garuu akkuma Booranni bilisummaan seeraa, seerri nageenya jedhe sanatti, rule of law, political liberalization gara dialogueitti guddata. Dialogueiin immoo gara rule of law, olaantummaa seeraatti guddata. Olaantummaa seeraa guutummaatti mirkaneessuuf seerri sun bocamuu, tumamuu kan qabu immoo mariidhaan. Amma mariin godhamaa jira. Marii kana keessa seerri ba'u kun anas, siis, isa kaanis akka bitutti tumama. Seera sanaan buluun kan fedhii namoota baay'ee ta'uu ni mala. Maaliif namoonni baay'ee mari'atanii fedhii isaanii baay'ee saammatee waan dhufuuf, sana booddee dubbiin tasgabbaa'aa deemaa jechuudha. Gaaffiin akka maddaatti ilaalamu keessaa tokko ce'umsa siyaasaati. Inni lammaffaa jijjiirama wiirtuu aangooti. Jijjiirama wiirtuu aangoo gaafa jennu, mura xiqqoo kalee nu bitaa ture irraa gara hunda hammachuutti, hunda hirmaachisuutti ce'amu fedhiitu wal dhiba. Inni murni xiqqoo kaleessa bitaa ture waa hunda to'atee, waa hunda saammatee, waa hunda qabatee, ana kan bitu, ana akka barbaade kan godhu jedhee kan amanaa jiru suni akkasitti immoo hin danda'amu. Hunda hammatteeti malee ati tokkoffaa taate, inni kaan lammaffaa ta'e, ati abbaa taate, inni kaan aggaar jedhamee lammaffaa jedhamee akkasitti hin ta'u. Namni sabaaf sablammiin guutuu walqixxummaadhaan sirna dimokiraatawaa ijaaruu qabu gaafa jettu rakkoon uumamu jira. Maaliif? Bu'aa waan ta'eef. Bu'aatu hafe. Lafa Oromoo akka barbaade saammachuun gaafa hafu, bu'aan sun gaafa tuqamu, akkasumaan callisee namni seeraan bulee olaantummaa seeraa kabajee jiraata jechuu miti. Kun adeemsa keessatti cabaa sirraa haa deemu malee. Inni sadaffaa, dubbii ijoo akka bu'uuraatti ilaaluu qabna jedhee yaadu keessa tokko, seenes araaramuu hin dandeenyetu Itoophiyaa keessa ture. Seenes hin araaramne gaafa isin jedhu, tokko fedhiinsa, kaayyoonsa, amallisaa gosa tokkeedha. Amantaa tokko, afaan tokko, jecha tokko. Kanaan amana. Thesisiin poolitikaa biyya kanaa kana gosa tokkeedha. Waa hunda wal fakkeessuu. Garaagarummaa jiru hammachuu, embrace gochuuf qophaa'aa ta'uu dhiisuu. Kun sirrii miti. Mirga sabaaf sablammii hin cunqursaa. Kun sirrii miti. Fedhii keenyaa waliin hin adeemu jedhanii warri qabsaa'anii thesisii kanaaf anti thesisiin jala fidan maa inni foxxoquudha. Inni kun waa hunda wal fakkeessee, waa hunda walitti qabee gosa tokkee gochuu barbaada. Inni kun immoo fiixeetti ba'ee, moggaatti ba'ee foxxoquu barbaada. Kun thesisiidha. Kun anti thesisiidha. Inni keenya inni haarawumaayin sabdaneessummaadha. Yookaan synthesisiidha. Thesisiin kun nu balleesseera. Anti thesisiin kun eessaan nu hin ga'u. Synthesis jechuun kana lamaan kan gidduutti araarsee waan fooyya'aa ta'e qabatee kan adeemu jechuudha. Yaada sadaffaa jechuudha. Kun maa inni gosa tokkummaanis hin ta'u. Amantaan garaagarummaan jira, afaan garaagarummaan jira, aadaan garaagarummaan jira, daangaan tokko haa ta'u malee, seenaa waliin haa qabaannu malee, garaagarummaan waan jiruuf gosa tokkeen automatically filannoo ta'uu hin danda'u jechuudha. Abbaa biyyaa taanee, biyyaaf dhiignee, biyya ijaarree, hundee taanee, haphee taanee, akka xiqqootti gaafii foxxoo kaasuunis sirrii miti. Nun midaalu, innis dogongoraa jenneerra. Maaltu taare? Dimokiraasummaa sabaaf sablammii hammatu, hunda ofitti qabee, hundi amma humna isaa akka hojjechaa adeemu kan godhudha. Kana keessatti fakkii tokkoon sii kaasa. Bara Addawaawiin biyya bulchuutti, akkuma beekamu, yaadni seerri jalqaba kan tumamu, kan murtaa'u paartii irratti. Gareen siyaasaa taa'ee mari'atee waa murteessa, mootummaan immoo murtii sana raawwata. Kana malli jiru. Gareen siyaasaa mari'atee murteessu TPLF, dhaaba naannoo Amaaraa, Dhaadiyoo, dhaaba naannoo Kibbaati. Dhaabni kun arfan hojii raawwachiistuu sagalee sagal sagal qabu. Warri lakkoofsaan xiqqoo ta'anii naannoo Tigraay irra dhufan suni paarlaamaa keessatti sagalee qixxee qabaachuu hin danda'ani. Maaliif? Paarlaamaan namni kan filatamu akka baay'ina isaati. Garuu murtee paarlaamaa duratti sagalee sagal qabaatanii, Oromoon qixxee sagalee qabaatanii murteessanii, murtee sana immoo raawwadhuu siin jedhu. Paarlaamaa keessatti bal'inni jiru gatii hin qabu jechuudha. Murteen kan murtaa'u paartii irratti waan ta'eef. Amma kun hin ta'u. Akkuma paarlaamaatti murteen garaagaraa paartiidhaan waan murtaa'uuf, lakkoofsi paartii keessatti qabnu akkuma paarlaamaatti akka baay'ina keenya, akka gahee keenyaa ta'uu qaba. Gaafa jettu, warri kaleessa sagalee sagalsee wajjin qixxee qaban akkasuma simachuu danda'u? Hin danda'an, hin fudhatanii, kanaaf didanii. Amma hojii raawwachiistuu badhaadhinaa fudhatte, akkuma baay'ina uummata keenyaa garaagarummaa qaba. Lakkoofsi Oromoo akka hojii raawwachiistuutti jiru lakkoofsa sabaaf sablammii warra biraa wajjiniin wal qixxee miti. Wal qixxee ta'uus hin qabu, dimokiraasummaan akkasii waan hin jirreef. Amma gahee kee, amma dandeettii kee, amma hirmaannaa kee, amma gumaacha kee ta'uu qaba. Kun gaafa ta'utti warri kanaan dura kanan barre gammachuudhaan fudhatu. Warri kanaan dura hirmaachuu, sagalee baasuu, murteessuu hin dandeenye dimokiraasummaa waan ta'eef hin gammadu. Warri kaleessa olaantummaadhaan jiraachaa ture, warri kaleessa seeraan alatti sagalee qixxee uummata dachaa meeqa isaan caalu wajjiniin murteessaa turan immoo hin jaallatan. Amaluma namaati kun, an tokkoffaadha itti gaafa laaltu warra lammaffaa hojii walqixxummaa hin jibbitaa jechuudha. Inni arfaffaa fedhii diinaa tarsiimoo. Itoophiyaa diiguu, Itoophiyaa bittinneessuu, Itoophiyaa dadhabsiisuu warri barbaadan kuni waggaa 50, 60, 100 deemte jiru. Ammas jiru. Jarri kun immoo keessatti gaafa xiqqoo dubbiin siyaasaa babal'achaa deemu, wal qooduun babal'achaa deemu itti daamanii waa daddabalanii babal'isuu jechuudha. Fedhiin kunis jira. Amalli ce'umsaa jira. Akkuma sila sii kaasee. Jijjiiramni wiirtuu aangoo jira. Humna kee, gahee kee, baay'ina kee alatti isa shaakalaa turte dhabuun barbaaddu. Seenessi immoo jira, gostokkee foxxoquu kan jedhu jira. Fedhiin diinaa jira. Kan dhumaa kan ta'uu danda'u maa inni fedhii qaxxaamuraan aangoo qabachuu barbaadutti. Waan tokko gaafa uumamu achi keessa dabalatee takkatu aangoo argachuu ijaaramtee miti, jaarmiyaadhaan miti, yaadaan miti. Carraamte gaafa argamu ariifattee saammachuu barbaadda. Kun immoo dubbiidhaan duwwaa miti kan ta'aa ture. Seenaa Itoophiyaa keessatti ammas kan ta'aa ture. Aadaa siyaasaa qawwee gargaaramtee, meeshaa gargaaramtee, humna ijaarrattee, ajjeestee, dhiigaan aangoo qabachuu yaaluudha. Kun amala aadaa biyya kana keessatti guddachaa dhufe, dhaabbachuu qabu, dhaabbachuu hin dandeenyedha. Kanaaf immoo galtee kan ta'u warra fedhii diinota tarsiimuwaa ta'ee diina biyya kanaa ta'anii bara dheeraa jiran immoo kana fayyadamaniitu babal'isanii itti gargaaramu. Haalli jijjiiramni sirna dimokiraasiitti dhufaa jiru kunis immoo gumaacha mataasaa qaba. Akka waliigalaa kun walitti hidhaameetu nageenyi biyya kanaa waggoottan darbaniif rakkoo garaagaraa keessa darbee jira. Baroota dhufan keessatti uummanni keenya haala hubatee jira, humni keenya cimaa jira, diinonni keenya ifatti fedhii isaanii ibsaa jiru, hariiroon isaanii mul'achaa jira. Kun hin cabaa, nageenyi amansiisaa ta'e, nageenyi uummata tasgabbeessee gara hojiitti ceessuu danda'u dhufaatti adeemaa amantaa jedhuun qaba.